Akkam nagaa jirtu ilmaan Oromoo bakka jirtanitti nageenyi koo isinaa ga'usni jecha guyyaa har'aa wanti qabadhee dhiyaadhee walaloo koo akka armaan gadiitti isiniif dhiyeessa. Walaloon kun galanni mooyyee maaf darbaa ta'e jetti mata duree walaloo kootii hanga dhumaatitti dhageeffachuu hin dagatinaa jaalalaaf kabajaadhaan isin gaafadha. Galanni mooyyee maaf darbaa ta'e osoo kalee hayyuu dhageettanii siniif dubbatee lafa kaayee ture seenaa hayyuu kennaa osoo dhageettanii siniif mirkaneessee hayyuun sammuu adii kan dharan dubbannee baasaa dhugaa adii nama kennaa itti fayyadamanii dhumarratti darbaa ta'a galanni isaa jedhee yeroo inni dubbate gootaa fayyuun sabaa yeroo san hubate kanatu mudatee bartaayee danda'a osoo saba guutuu diqqeessee arrabsuu shanee jedhee Oromoo miliyoona 60 yookiin 70 dhumni galata isaa kunoo har'a ta'e osoo kalee gorsa hayyuu dhagahee kunirra hin gahu. Yaa ilmaan Oromoo kan saba gantanii siniif fayyadamanii ufafoo sin oofanii erga waan barbaadan isinirraa fixatanii booddeen keessan darbaa taati hubadhaa taayyee danda'a achiin ifa siniif taati. Inuma dubbatte jawweeleen casabaa hayyuu sammuu adii kan dharan dubbannee baasaa dhugaa adii kan Oromoo ganee tokkollee milkaa'u galgalli isaa salphinaa eenyutuun qixxaa'u saba kan koon ganuu du'ee sagal gubadha malee dhugaa saba kiyyaa afaanis naqabanii ijumaan dubbadha kan jedhee dubbatee goonni sanyii leencaa sanyii waaqoo guutuu Jawaar Mohammadii goota onnee guutuu maal jedhee si ibsaa fakkeenya waa hundaa jawwee leenca sabaa galanni kee guddaa waan kalee dubbattee hundaa tartiibaanii as baasanii argineetiin jirra sanyii haajamsaaddoo gootaa fayyuu namaa kan icciitii sabaa garatti liqimsee sanyii aloo cirrii dhukaastuu dhoombirii sanyii bakar waaree hayyummaa jawaarii beekumsa jawaarii eenyutu wallaalee hubadhu yaa gantuu warra lammii gantuu saba kan kee gantee yoomillee milkooftu sitti fayyadamaa karatti si darbuu saba kan kee lamuu kabajaa hin qabdu Yaa ilmaan Oromoo kana laaf kan keessaa haqarra dhaabbadha namni haqarraan dabne dhumni isaa gammachuu namni haqarraa dabuu dhumni isaa salphachuu kana laalii hubadhu taayyee danda'a raddoo shanee juntaa jedhaa itti fuufna qabsoo jedhee galgalaa ganamaa osoo nootti barreessuu arrabsee hin quufuu nama hundaa kan maqaa balleessu galanni isaa kana ta'e qaanyiin kana caalu eessallee hin jiru namni lammiif dhaabbate kan qaanya hin jiru. Fakkeenya fudhadhu Jawaariif Baqqee Garbaa Jaal Mikaayilii fi Jaal Hamzaa Booranaa hayyoota Oromoo warra sabaaf jecha Qilinxoof Qaallitti mana jaraa taate yoom dhugaa irraa dabjee guyyaa takka kaate sabooliin dhaabbatti haqima dubbatti kanaaf Oromoon onni irraa jaalatti. Gootolee Oromoo kan akka Dajanee Xaafaa seenaa Oromoo gootolee Oromoo kan sabaaf dhaabbate seenaa zaraa himuuf sa'aanis naa hin gahu goonni sabaaf dhaabbataa beekan sabaaf dhaabbataa gantuun garaa isaa malee waa dura laallata.
Haddas hinjiranii xayyibaa sanii onnee sabaa keessaa haddallee hinjiraa lammaa magarsaa onnee sabaa keessaa miidhaa saba isaa dadhabanii miidhaa saba isaanii dadhabanii warra dalyadabanii osoo lammiin arrabsinee osoo lammii hin tuffanne rakkoof gadaddoo hundaa danda'anii karaarraa dabanii. Oromoo saba koo kan si gane milkaa'u namni Oromoo ganee eenyuun qixxaa'u kan Oromoof dhaabbate eessallee jiraatu seenaan si yaadate. Fakkeenya fudhadhu an Oromoof qaalii jedhee kan dubbate Hacaaluu Hundeessaa nurraa wareegamee siidaan isaa jira onnee Oromoo keessaa kan akka Eebbisaa Addunyaa kan akka Nadhii Gammadaa kan akka Leenjisoo Diigaa kan akka Roobaa Buttaa kan akka Waaqoo guutu warra saban gannee dhiirra onnee guutu erga wareegamanis achi buutees kadhabne seenaa addaa qabanii warra karaarraan dabne gootolee Oromoo kan sabaaf dhaabbate addunyaarras godaananii seenaan isaa yaadatee kan akka Taaddee Birruu gooticha Salaalee kan akka Taaddee Birruu gooticha Salaalee kan akka Baqqalaa Dawaanoo kan akka Yuusuf Baatii warra saba isaaniitiif hundeen seenan adii. Warra saban gannee seenatu dubbata gootolee Oromoo kan akka Jaarraa Abbaa Gadaa kan akka Ilee Fiidaa kan akka Elemoo Qilxuu Dhukaastuu Jalqabaa seenaan isaan hojjetanii waan gaarii taanaanii Oromoon ol ka'ee lallabaa kan seenaa gadhee hojjetee yoomillee milkaa'u booddeen isaa salphinnaa maqaan isaa Oromummaa keessatti hin laakkahamu. Oromoo lammii koo saba beekaa qabu saba hayyuu qabu Oromoo saba koo saba beekaa qabu saba hayyuu qabu goonni biyyaaf dhaabbatee karaarraa hin dabu. Warri hadhaa saba keessaniif hin dhaabbanne garaa keessaniif dhaabbattanii hundummaa keessanuu akka taayyeetii dhumni gala keessanii. Osoo siniif dhaabbatu galgalaaf ganamaa jedhee saba guutuu arrabsuu adda qaanyessitanii galma guddaa keessatti hundinuu salphattanii galtanii yeroo dhiyoo keessatti. Hanguma jige bishaan guchumaa kan jige dhaqqabuu dhabanis hanguma danda'an ol qabanii jedhe mammaanni Oromoo. Hin dhaqqabdanii gara lammii deebi'aa gara sabaa deebi'aa. Paartii yeroo ammaa kan biyya qalate Minilik lammaffaan amma nu dhalate sirni biyya bulchuu yeroo ammaan tanaa sirna Minilikiin garaagarummaa hin qabu. Yeroo sirna Minilikii harmi nurraa citee harki nurraa citee lutti nurraa citee goota Oromoodhaa meeqa nurraa lixee 12,000 boolla takka gaddachaasanii ilmaan Oromoo dhiibbaa meeqa turree hadha nu deebitee gochisuu kanneessaan kakaleerra turre. Maaltu garaagarummaa qaba kan yeroo saniitu caalaa sirni yeroo ammaa mana dhaatii baasanii rasaasaan